Bismillah, alhamdulillah, wa usalli wa usallimu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Hordoftoota fi daawwattoota Daliil TV, sagantaa keenya dargaggoo fi islaamummaa ka jedhuun ka torban torbaniin naannahuun arrallee fedhii Rabbiitiin walitti dachaanee jirra. Arras akkuma barame sagantaa keenya ka musalsal yookiin wal hordofu saniin walitti dhufne keessummaa qabannee arras waa'ee waan sagantaa sanii wal qabatu keessatti mari'atuuf keessummaa qabannee istuudiyoo keessatti argamnee jirra. Sagantaa keenya haga dhumaatti akka nu hordoftan kabajaan isin affeerra. Keessummaan keenya as istuudiyoo keessatti nu biratti argama. Doktor, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkuma baramu sagantaalee amma dura dabre keessatti jalqaba waa'ee aqiidatirraa kaanee ariitiidhaan waa'ee salaataa akkasuma zakaa haga soomaa kaafnee ariitiin bira dabarree turre. Ammallee walitti dachaanee jirra fedha Rabbiitiin. Har'a yoo Rabbi fedhe sagantaan keenya ka irratti dubbachuuf deemnu waan yeroo kanaan wal fakkaatu fi waan yeroo kanaan wal qabatu jechaadha. Yeroo amma keessa jirruun waa'ee hajjiiti. Hajjiin maal akka inni tahee fi eenyu irratti akka inni wajjabuu fi darajaan inni qabaatu hoo maali waan jedhu kana mari'atutti jirra. Kanarratti bal'innaan ibsa akka gootan ibsa godhame. Salaamu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبارك الله فيكم سين جزاكم الله خير. رب سبحانه وتعالى بعد رمضاناتي ويت ندبسي رمضان كين اللي كقبلتي رب هو الجنة، لأن من هدي صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم نمن أفدق مالي قبل رمضانكم جنة يا جيني جهوتي haafuu Ramadaanaaf yaa Rabbi nuun gahii kadhatanii yoo Ramadaana illee soomanii geessaniitiin jedhan agajiin ija haga yaa Rabbi nurraa qeebalee kadhatan waan ta'eef, alaa kulli haala ji'a Ramadaana irraa baanee reef ji'a tokko hin finne, Rabbi nurraa haa qeebalu. Dursuun dalagaan ta Rabbi nama irraa qeebale waan ta'eef Rabbi nurraa haa qeebalu, uummata musliimaa hundaa wajjin Rabbi nurraa haa qeebalu jedha. Karaa sagantaa kennaa baada Ramadaanaati akkuma beekamu. كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. سني إسلام من تونو وعشان إلى إجارم تيلني وعشان سن كيسا أفر دبني تشنف ورت الأمن قفصا تشنف وسني تهار التسين وسني وهي حج بيت الله الحرام تاني. حج جتونو مال جتون آجتون إذن حجين توني تعريف إشي مالي سلا مال حجا هو كجنو تاتي. حقيقة حجه هي زيارة بيت الله الحرام في مكة المكرمة، وهي ركن من أركان الإسلام الخمسة جدا. جتشو حجين كن بيت ربي سندي ماني طواف إيش ربي أجج وانتيف أركان الإسلام شنن كيسة تكو حجي قرود. حجي جتشون بيت الله الحرام صندوق أني زيارة مناسك حجي نبي عليه الصلاة والسلام هجتني جتشا في قتشان إلى نكايا سن راوتون حجي جد ما جتشو حجتوني أثر إشي فرد في مجتمع كيست وان إشين قوتو يجدد الإيمان. نمني هو حجي كد أقوتات سوان من حجي ذاك يعني فأم من غرب نور دبتون isiin dhakaadha ziyaaru akka osoo hin taane haqiqatti hajjii san deemuun تجدد إيمانك، لأن مواقفني حجي واحد ما يدشيش كما بيكم زي. أولا يذكر العبد بعظمة الله جل جلاله، عظمة ربي قدنا ربي شهادة ومني خلق هجا تقريبا جاء جئرتي ما يقارب مليون لما هاجا سديت قشن أفرجل يرو كلا هد كدبة راجتشون ومني هاجا نجاه وفاته تكون وجه ربي برباد أجل ربي برباد وفاته تكون تدي بإجتشو رجالا ونساء. قصد النساء لا يريدون أتشد إكوسن الدنيا في وأنت كوني برباد هنجرو هي قصد بيت الله الحرام أجل في ثواب ربي ورب أججيف أجج سنقوت أجديمون أكاتا اتديما جدين عليه الصلاة والسلام كلا إلى نكانسون عظم ربي تدل. Kana illee argu keessa samara isaa keessa. وكذلك حقيقتي شعورا في تقوى ليش هجمان أثر ما أتشلك أني ديبؤون يختلف. نمني هو دري في نمني هجي حقيقتي لك إيه ديبئ يختلف. إيمان إسا ظاهرة في بواطن إسا ججرة حقيقة. ليه؟ بوتان سن بوتا حقيقتي تواضع ربي كيستي برتني. كل رئيسة في مرؤوسة اتقافة تمام بياتي في كغفير ليس إنه سراتنيان قد آنو قبل بلنا ما يقول لي أمام ربي تتولكت والقط ما أفهمني سنتين مو هجيت أنا أتيت الكمشيز أبا رئيس من بيال هو في وين إنه فتيل مثلا ومالي لك أني رئيسة كمتارة وكاد ويجرا كوميت كوف قد ويجتون ندامة محصور الرأس كلهم محصور على حد والك كبيرهم وصغيرهم كل إنما قد هجتك أتيت خاضئين لله جل جلاله ربي أفيت فوقتك أبنيت لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. قدنا ربي عظم ربي في قدسك سيدنا شيخنا. Dhugama wanni amma isin kaaftan bakki namni itti wal qixxaawu yoo jiraate guyyaa lama jedhan duniyaa kanarratti. Gaafa hajji niyyatee namni ihraama godhu dachiisanii fi gaafa qabrii seenu uffata wal fakkaatuun namni gaafa du'u غنيا وفقيرا عالما وجاهلا رئيسا ومرؤوسا كلهم على شكل واحد. شكلي تكرت أفتا تكتين بفا والفكاتون نمني مروبية أفتا نمك أبين قدك أبو كوركي إساء أفني ألقى إساء وجين أولا نجرو بي مرة إبسا نمني مرو والفكاتي قبري سينا قافة أبتولي نمني باختلاف ألسنتهم لغان إساني والأبو بكي نمني ربك إن أؤذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتون من كل فج كان تهوي إليهم تهوي إليهم نبي الله إبراهيم قافا دعائك إني تركت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. أفئدة من الناس قلبي المنما الراتات أفئدة الناس سوجد سلانم يكون فجأة إسلام لنا من تين سلاين هو بعض قرين نماجد قرين سني إسلام كناف قيان تهوين إليهم وري إسي هو أقف gammachuu achi dhaqiinsaa isaan keessatti uumamu nama islaama tahe qofa. Dhiifama sheeka kee waa'ee asirratti shee Amiin Ibirootu kaasa nama wahiiti waan amma hajjii yeroo ammaa kana namni ilaa marahima rabbi ima dhaqa nama rabbi waffaqa ima dhaqa dhugama sahiha ولكن زمان durii kana keessatti hajjii cibaadaa manaasik hajjii kana qalbii nama baay'ee nama kakaate hawwiitilleedha. حقيقة أبوتي كانوا قيادة تنتات هل كان يقويا وني قد ربي كأتن حجي في عمرك كان ربي سان دابودا لم يتوقع زلاد وأتن سوه يوم ملك أباتي ربي رأبدي مرة كان أفهم توكل يعني شيء نوتي رهاسة نما توكل هوجي كان هوي ولكن نما دينك لا فاتي لو كنا ندم ولكن هوي ربي كأتي ربي قدين أبو أواتي في أتي أتي سفيدي هجي ربي سفيدي ويتمكن أرجع وكنت وتقف لا كانت أتي جراجو أنا وكنت وتدقامو أنا ما ربي أسلابي سبحان الله شوقي كان نبدو في ملا أنا أتي ربي أنا ما أواتي ربي بك كان دابي زمان إلى سلاسة كسومالي أنا كسر هاساني شوقي أكناتي نمت تجافل وكأي مقام ربي أعظم ربي سنك أرجوتاتي يختلف أكاتن لك أكاتن بعد سنة اللي ديبو جتشا زيادة إيماناتي تقوى ربنا ما دبلتي نمني خدو أكل في سن دبة سني موقفني أراسات وياك يا مر بدبتي سن ما يدتشيسو بودا سني بودين كان اللي وفات أم أفني هجي كان قلت كان اللي سني جتشانا ما يدتشيسو موقفك هجي كان يجا موقفنا كعرفات أحكام وأنه هجي كان وأني أفقدك أبوتي نام أكيك كشنجر جتشا فاتك كيشت دبنا كيشت ودينا ما ربك أتو كيشت وأمر كيشتو كان قبدي جتشا سنجده غافي كسرت دايو غافي برا قبته كوني akkuma isin kaaftan wantoonni rabbiin kenna lafti kun lafa kabajaa lafa nabiyyallahi ibraahim irraa ka'ee nabiyyoonni dhufanii dabran marri itti naannahan inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladhii bibakkata mubaarakan وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. Lafa namni hatta gadaa islaamummaan dhufin keessatti namni keessatti of amanu, hatta namni nama abbaa isaa ajjeesu osoo arge achitti hin tuqu jedhan. Harama keessatti hatta hagas hormaata godha. Kan eegaa gana jenne yeroo kenna ka ariifatu kanaan wal qabatee waan hagana mi'aawaa tahee namni marri keessatti immoo akka jenne kanatti wal qixxaahu. Warroonni gurguddoonni addunyaa kana bulchan gaafa achi dhaqan mataan isaanii qullaadha. Fooxama namni birrii riyaala 50 60 bitee ofirra buusanii deemanii, suufni hin jiru, mudawwarri maali maaliin hin jiru jecha. Maqaama ofii muluu dhiisee namni marroo biyya irra gadi taa'ee lafa sanirra dhaabbatee labbayka Allahumma harkaa hiyyummaa ofii Rabbitti mul'isa jechaadha. Kuni akkuma isin jettan mawqifa qiyaamaa nama yaadachiisa. Guyyaa qiyaamallee namni xufaatan curaatan ghurlan غير مختونين, namni osoo akka dhalatetti dhiiraaf dubartiin akkasi ka'ee amaama Rabbii dhaabata. Guyyaan sun guyyaa kana wal fakkaata. Yoo kana jenne namni wanni achi dhaquun isarratti silaa shari'aa keessatti arkaan islaamummaa keessatti arkaana islaamutirraayii takka jechuu isii dubbanne jirra. Shari'aan islaamaa kuni shari'aa samha, laaftuu, nama hin cinqine, waan humni namaa hin dandeenye namarra hin kenne. Hajjiin tuni waggaa keessatti marraa takkattiidha kan namarratti wajjabdu umrii keessatti jecha, umrii guutuu keessattuu marraa takkatti qofa kan namarratti wajjabdu. Namni isin irratti wajjabdu nama akkami? Idan isiin irratti wajjabtu ulamaa'inoonni kaasan shuruuxa ijaaba hajjiidha waa shan lafa kaa'ani. Tokko, namtichi hajjima san dhaqee hajjiin sun irraa Rabbi fuudhuuf islaama ta'u. Laa tuqbalu min kaafirin jecha, nama kaafira. Ibaadaa waan ta'eef jecha. Waan Rabbi ittiin dhiyaata waan ta'eef. Waan ta'eef qurbaadhaami hajjimmaan kunu, مناسكنا كن قربة إلى الله، أي كل عبادة هي قربة إلى الله أصلا. من أفضل قربة أمو أركان الشنان إسلام ما كيسة ربين نورة درك كان جت سكيس إسلام ما كباتو. نمني هو إسلامة إيه حجين إلى تواجب ديش عمر إسحاق كستيرو كل ما فان إسلام ما قفت هنجي تو لابد أن يكون عاقلا، عقلي لك كباتو. يوم مجنون إلى تواجب هو صبي اللي تي إلى تواجب ديش كان هو يكون مسلما عاقلا راشدة أو كباتو، nama sila ballagee takliifummaan irratti deemte tahuu qaba. Lama. Sadiin ammoo albuluugu, ballaguu qaba. Dirqama irratti ta'uuf. Dirqama irratti ta'uuf jecha, nama ballage ta'uu qaba, daa'ima ta'e irratti hin ballaydu waan ta'eef jecha. Sadaffaani yookaan afuraffaani alhurriyyatu, bilisummaa. Gabra irratti Gabra irratti wajjaba jechuudha. Namtichi hurrii ta'u, bilisa ta'u. Yoo gabra ta'e lisayyidihi malee isaa fi wamaa malakan hundi isaatu isirratti dirqama hin ta'u jechuudha. Inni shanaffaa al-istixaacatu، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: حج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. سبيلا. Istixaa'aan kun ammoo waa sadii afur of keessaa qaba. Waa'ee amma isin kana wal qabsiiftanii waa'ee hajjii namni sahlii godhee ilaala. Laaffisee bakka baay'een kennuuf namni gariin. Gariin in qaxara. Bara dhufuu, bara iftaanii, bara itti aanu, bara itti aanu jedha. Osomaa danda'u jechaadha. Istixaa'aan akkuma isin jettan azzaadu warraahila jedha uummanni ulamaa. Namni waan ittiin imaluu fi sinqii waan godhatee ittiin achi dhaqee yookiin haga inni deebi'u maatiin isaa ittiin jiraatu namni qabu hajjii dhaquun hin barbaachisa jedhan. Kanaaf hajjii dhaquun murteessaa fi akkasuma namoonni irratti wajjabu akkuma isin lakkooytan waa shan nama qabu ka amma lakkooytan kana namni kana qabaatee jennaan hajjii dhaquun isarratti dirqama ta'a. Umrii keessatti kanaafuu marraa takkatti naannoytee dhufti. Kanaaf yoo Rabbiin kenna fedhe amma kanuma jennee asiin sagantaa kenna halqaa teenna tana tanumaan xumurra. Haga halqaa ibootiin walitti dachaanutti nagaatti, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.